Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan Kiristoos Iyesuus hunduma keessanii wajjin haa ta'u ijoollee Waaqayyo. Iyesuus Kiristoositti warra amantan, Iyesuus Kiristoosiin warra hordoftan, karaa dhugaan jireenya Iyesuus Kiristoosiin warra godhattan hunduma keessaniif nagaan isiniif haa ta'u. Dhaloota namoota hundumaa fakkeenya Waaqayyootti warri uumamtan namoota hundumaaf nagaan isiniif haa ta'u. Nagaan mana keessaniif, nagaan dhala keessaniif, nagaan jireenya keessaniif haa ta'u. ኢየሱስ ክርስቶስ ጉዳይ ሰላም ለእናንተ ይሁን። እግዚአብሔር ልጆች ክርስቶስ ተከታዮች በሙሉ ሰላም ለእናንተ ይሁን። በእግዚአብሔር አምሳል የተፈጠራችሁ በሙሉ እግዚአብሔር እንደ መልኩ የፈጠራችሁ እግዚአብሔር እናንተን በራሱ መልክ አምሳል አድርጎ የፈጠራችሁ በሙሉ ሰላም ለእናንተ ይሁን። ተባረኩ። ኤብፈማ waaqayyo gaariidha. እግዚአብሔር መልካም ነው። har'a dubbii waaqayyo waliin kan ilaallu wangeela Maatewos boqonnaa 28 irraati ilaalla. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. ዛሬ የምናየው የማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 28 ላይ እናየዋለን። ኢየሱስ ጌታ ነው። እግዚአብሔር ይናገራል። waaqayyoon ni dubbata. Akkuma amala isaatiin ni dubbata waaqayyo. Gooftaan Iyesuus gaafa biyya lafaa kanarra ture namoota gidduutti argamee namoota wajjin taa'ee namoota barsiisaa ture. Namootatti mul'atee namoota fayyisaa ture. Kan Iyesuus akkam akka ta'e warri baruu barbaadan jiru. Kan garuu karaa dhugaa ta'uunsaa kan hin galleefis tureera. Kan inni waameef duukaa buuse karaa dhugaa ta'uusaa kan itti himee jira. Kan garuu fagootti waa'ee isaa beekan garuu bira ga'anii warri hin beeknes turaniiru. Isaan kanattis Yesuus of mul'iseera. Har'allee Yesuusitti of mul'isa obboleessa obboleetti. Warri Yesuus isinitti mul'ate warri Yesuus karaa isaa dhugaa isaa isinii ibse warra ayyaanoftanidha. Kanaaf Yesuus karaadha, dhugaadha, dubbii waaqayyoodha akka dubbatu jechuudha. Karaa fi dhugaa isaa immoo eenyutu nutti himaa? Waaqayyo ofii isaatiif ilmi isaa Yesuus Kiristoos inni naatiif isiniif ergee qulqulluun hafuura waaqayyoodha. Dubbii waaqayyoo nu ibsa. ዛሬም እግዚአብሔር ይናገራል። በዚህ ምድር ላይ ጌታ ኢየሱስ በነበረበት ጊዜ ያስተምር ነበረ። እሱን ማቁ ራሱን ይገልጽላቸው ነበረ። ለማወቅ የሚፈልጉም ደግሞ ራሱን ይገልጽላቸው ነበረ እና የማያውቁንም የሚያውቁንም ዝናውን ሰምቶ ግን እንዴት እናገኛለን እያሉን ደግሞ ኢየሱስ ራሱ በራሱ በቤታቸው ድረስ ሄደዋል። ኢየሱስ ጌታ ነው። የኃጢአተኞች ወዳጅ ኢየሱስ በኃጢአተኞች ቤት ሄደዋል። ከነሱ ጋር በልቶ ጠጥተዋል። ኢየሱስ ጌታ ነው እና የኃጢአተኞች ወዳጅ ከኃጢአተኞች ጋር ቁጭ ብሎ የሚያስተምራቸው መንገዱን እውነቱን ህይወት መሆኑን የራሱ ወርዶ ሰው ልጅ ጋር ቁጭ ብሎ ለማቁትን እያሳወቀ ያላስተዋሉ እንዲያስተውሉ ያደረገ ጠፉን የፈለገ የሰው ልጅ የጠፋን ሰው ልጅ ለመፈለግ መጣ ኢየሱስ እና አንተ ጠፍተሃል፣ አንቺ ጠፍተሻል። ኢየሱስ አንቺን ፈለጋ፣ እኔን ፍለጋ፣ ወንድሜ አንተን ፍለጋ ኢየሱስ ከሰማይ ሰማያት ወርደዋል። በቃ እና ከዚህ የበለጠ ማለት ነው ጎበኝት የለም። እግዚአብሔር ህዝቡን ጎበኘ። በቃ ምድሪቱን ጎበኝቶታል። በጨለማ ውስጥ የነበረችውን በብርሃን ዱከነ keessa ishee turte biyya lafa kana Yesuus Kiristoos ifaan mil'ateera jechuudha. Waaqarraa bu'ee dhufee namoota wajjiniin hariiroo uumee karaa dhugaa ta'uusaa itti hime. Ani jireenya jedhe ofii isaan dubbate. An karaadha jedhe. An buddeena jireenyaati jedhe ofuma isaatiif dubbate. Yesuus Kiristoos gooftaadha. እኔ ህይወት መንገድ እውነት እኔ ነኝ አለ። የህይወት እንጀራ እኔ ነኝ አለ ኢየሱስ እና ዛሬም ኢየሱስ የእግዚአብሔር ልጅ ዛሬም ለእኔም ለእናንተም
እግዚአብሔር ዛሬ የሚናገራ እንደ ልማዱ ማለት ነው። እና እኮ አመለሳቴ ጎፍታን ዱበታ ጎፍታን አከኑት ዱበቱቲፍ ሞ ኒ ከረና ወሊ ከረዳ ዋቀዮ ከስንት ዱበቱፍ ከረዳ ዋቀዮ ከነት ዱበቱፍ akkasinitti dubbatuuf waaqayyoon kadhadhaa. Waaqayyo isinitti dubbata. Waaqayyo karaa hundaan karaa qaba. Qilleensarra karaa qaba. በወጀብ በአውሎ ንፋስ እግዚአብሔር መንገድ አለ። በቃ ይናገራል ለሰው ልጅ ማለት ነው። ለሚፈልጉት ልቡን ለሚከፍቱት እግዚአብሔር ራሱን ይገልጻል። በልጁ በኢየሱስ በኩል እግዚአብሔር ለሰው ልጅ በሙሉ ማለት ነው መንገድ እውነት karaa ta'uusaa dhugaa ta'uusaa jireenya ta'uusaa Kiristoos Yesuusiin waaqayyoo namatti mul'atee jira jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u hin kadhannaa waaqayyoo akka nutti dubbatuuf akkasinitti dubbatuuf kadhadhaa. እግዚአብሔር እንዲናገርላቸው ጸልዩ እንጸልያለን። እግዚአብሔር ይናገራል እንደ ልማዱ። ኢየሱስ ጌታ ነው። የሰማይና ምድር ጌታ አባት ሆይ ተባረክ። ጎፍታ ዋቃት ለፋ ኡልፋድ ቁልቁሉን ድቢን ሰገሌ ከንኬቲ nuti anatti obboloota kootti maqaa Yesuusiin dhorkaa tokko malee samiin banamuudhaan gara keenya akka dubbii sagalee keetiin dhuftuun sii kadhanna. የሰማይ የምድር ጌታ አባት ሆይ በቃሊ ብርሃን በቃሊ ጌታ ሆይ አባት ሆይ በጌታ በኢየሱስ ስም ጨለማን የሚያበራ ቃል የተዘጋን የሚከፍት ቃል ከላይ ከሰማይ የታመመን የሚፈውስ የኔ ጌታ መልስ ላጣው ነገር መፍትሄ ያጣውን ነገር ሁሉ መፍትሄና መልስ የሚሆን ቃል ከላይ ከሰማይ በጌታ በኢየሱስ ስም ለኔ ለቅዱሳን ላንተን ጌታ ከአንተ ለመስማት የተዘጋጁ ሁሉ ህይወት መንገድ እውነት ትክክለኛ ያንተን ነገር የሚያስረዳ ከላይ ከሰማይ መንፈስ ቅዱስ በዚህ ሰከንድ ደቂቃ ውስጥ ቃልህን መንፈሲን እግዚአብሔር ሆይ አትከልክለን። ሰማዓት ይከፈት፣ ክብርህ ይገለጥ፣ ኃይላት ስልጣናት በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ስልጣን የመዳናችን ጠላት የመጎበኛቻችን ጠላት ጌታ መንፈስ ቅዱስ ከላይ ጌታ አባቴና አምላኬ ሆይ ተፈጸመ ስትል ከላይ ከታች እስከ ታች መጋረጃው ተቀደደ ተብሎ እንደተጻፈ በጌታ በኢየሱስ ስም በዚህ ሰከንድ ደቂቃ ውስጥ ጌታ አባቴና አምላኬ በወገኖቼ ፊት የተዘጋ በወንድሞቼ ፊት የተዘጋ በእህቶቼ ፊት የተዘጋ አንተ ስራቸውን ከመስራት የተነሳ ከመገኘት ከመናገር የተነሳ ከመንፈስ የተነሳ በጌታችን መድኃኒታችን በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ስልጣን ማንኛው ነገር ጌታ መንፈስ ቅዱስ ከፊታቸው የተዘጋ የተከፈተ ከፊታቸው የታሰረ የተፈታ የታመሙ የተፈወሱ ኃይሊ ክብሪ እንዲገለጽ ጸልያለሁ። ሰሜን ዋቀራ ጉባራቲ ጋፋ አቲ ሰገሌ እርግቱ wanti hundumtu raawwatama qulqullootaaf ijoollee keetiif hojiin isaanii kan raawwachiisu dubbiin sagalee kee samiin kun banamee dubbii har'a hojii isaanii dubbii har'a gooftaa gaaffii isaaniif deebii ta'u hir'ina isaaniif guutuu ta'u maqaa Yesuusiin dhukkuba isaaniif fayyina ta'u olii gubbaa waaqarraa dubbiin sagalee kan kee gara koos gara obboloota kootiif akka dhufu maqaa Yesuus nama Naazreetiitiif samii banamaa sakantiif daqiiqaa kana nuuf kenni. Gurra banamaa sammuu banamaa laphee cabee si argatu si fudhachuu danda'ummaa olii gubbaa waaqarraa nu ergi. Jaalalli kee haa raawwatamu. Inni sitti tole, inni si gammachiisu haa ta'u. Galanni immoo siif haa ta'u. Ameen. Waaqayyo guddisee sinaa eebbisuu eebbifamaa warri seentanii dubbii waaqayyoo dhaga'uudhaaf fedha qabaattan. Dubbii waaqayyoodhaa wangeela Maatewos boqonnaa 28 boqonnaa 28 boqonnaa lakkoofsa tokkorraatii kaasee nan dubbisa maqaa gooftaa Yesuusiitiin. Sanbanni erga darbee jalqabaa torbanitti barii gaafa sanbataa guddaa Maariyaam isheen Magdaliyaa Maariyaam isheen kan awwaalicha ilaaluu dhaqan. Kunoo ergamaan gooftichaa waaqarraa gadi bu'ee dhufee dhagichaa balbala awwaalicharraa galagalchee waan inni irra taa'ee fi socho'a lafaa guddaan ta'e. Bifni isaanii akka bakakkaa uffati isaaniis akka cabbii adii ture. Warri eegdonni awwaalachaa isa sodaachuurraan kan ka'e rommanii
akka waan du'anii ta'an. Ergamaan sun garuu warra dubartoota isin Yesuusin isa fannifamee ture akka barbaaddan anuu beeka. In sodaatinaa, inni as hin jiru. Akkuma jedhee ka'eera. Kottaa iddoo reeffi isaa kaa'amee tureyyuu ilaalaa. Ammas dafaa dhaqaa. Bartoota isaatti inni du'aa ka'eera. Kunoos inni isiniin dura Galiilaa dhaqa. Achitti isa argitu jedhaati himaa. Kunoo ani isinitti himeera jedhee yommus isaan sodaa fi gammachuu guddaadhaan awwaalicha keessaa ba'anii bartoota isaatti himuudhaaf fiigan. Halleluuyaa. Yesus Kiristoos gooftaadha. Jaroota ganameeffatanii Yesus barbaacha deeman dubartoota warra garaa kutatan jaalala Kiristoos of keessaa qaban gaafa Yesus Kiristoos biyya lafaa kanarraa ture isaanii wajjin jaalalli Yesus Kiristoos qabu. Maariyaam jechuun baay'ee gochaan Yesus Kiristoos isheef godhee ishee raffisuu dhorke. Barii abboroodhaan ka'an dubartooti lama barii abboroodhaan ka'an. Lamaan isaaniiyyuu akkuma tasaa lamaan isaanii Maariyaamidha. Innaa hin deeman jechuudha. Ariitiidhaan ganama barii yeroo deeman inni isaan barbaachaa adeeman iddoo awwaalchaa keessatti ilaaluu deeman ka'eera. Halleluuyaa. በጠዋት ተነስቶ የማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 28 ከቁጥር 1 ጀምረን ያነበብኩ እና ኢየሱስ ክርስቶስ የሞተ እና ለማርያም ለማየት መቃብሩ ጋር ምንድነው ኢየሱስን ለማየት መቃብሩ ጋር ሲሄዱ ኢየሱስ እዛ ጋር አንድ ነገር ያልተጠበቀ ነገር ነው ያገኙት። ምንድነው? በጠዋቱ ሲሄዱ እዛ ጋር ያልተጠበቀ ነገር ነው ያገኙት። መልአክ ከላይ ከሰማይ መልአክ ወርዶ መልአኩ ድንጋዩን ከመቃብር ላይ ገብቶ ቁጭ ብሎበታል። ማለት የኢየሱስ ሬሳው ላይ ያስቀመጡ ድንጋይ ነበረ። መልአኩ ግን ገልብጦ ድንጋዩ ላይ ተቀምጦ ለምን ሲባል ከድንጋዩ በታች የነበረ ኢየሱስ ተነስተዋል። ስለዚህ በመቃብር ደጃፍ ላይ የነበረው ድንጋይ ምን ተደርጓል? መልአኩ ቁጭ ብሎበታል። በቃ ለምን ሲባል ኢየሱስ ከድንጋዩ በታች የነበረ ማለት ነው። መቃብር ውስጥ የነበረ ኢየሱስ ተነስተዋል። ኢየሱስ ጌታ ነው። ኢየሱስ እኒ ቦለ ኬሰ ቱረ ሱን ጀቹudha ከኤራ ከናፍ ኤርገሞኒ ማል ጎረኒ ዳጋ ሰና ገለገልተኒ irra taa'anii jiru jechuudha. Maariyaam fasa kan argan jechuudha. Dhagaa galagale ergamoota turra taa'ee jira jechuudha. Dhagaa awwaalchaa Yesuus irra kaa'ame boolla Yesuus itti awwaalame irra kaa'ame arganii turan. Amma garuu kan biraadha. Awwaalicha irraati isarraa kaafame ergamaa Waaqayyoo ofirra taa'ee argan. Halleluuyaa. Wanta hin eegamne tokko argan jechuudha. ያልተጠበቀ ነገር ነው እዛ ጋር የተፈጠረ ያልተጠበቀ ነገር። ኢየሱስን የሚወዱ በጠዋት ተነስቶ በማለዳ ነጋ ነጋ እያዩ ያደሩ በጠዋት ተነስቶ ሲሄዱ ኢየሱስ ሬሳ ሳይሆን ያው የሆነ ኢየሱስን ለማየት በቅተዋል። ኢየሱስ ጌታ ነው እና ማርያም ፋጭራ በሪሞን በሪኔ ለኔ ቹራ ኤጋ ብለን ጀቹራ እና ገናማ በሪዳን ገፋ ደመኒ ኢየሱስን ዱዓሳ ቦለ ከሰቲ ሬፈሳ ላሉዳፍ ደመን ምትስ ገሩ ኢየሱስ ቦለ ከሰን ጅሩ አጋም ቦለ ጉባ ቃሜ ቱሬ ኤርገማ ዋቀዮ ገለገሺ መታሳ ጉባ ታዬ ጅሩ ዋው ዋና አጥላጤ አማ ዱዓዳ arguudhaafani du'a makoonna qeelaalee jabaadhattee kan deemtu yoo jiraate jiraataa sarratti argita. Maaliif jennaan gooftaan dubbii galagasha. Yesus dubbii galagasha jara keenya. Itti yaanii hafannifamu jedhanii itti yaanii ajjeefamu jedhanii irratti iyyanii amma mootii waan jedhamu dhaga'uu dhabutti irraa iyyaa turan. Waan guddaa isaas inni bukeessaa jechuudha.
Wangeela Maatiyos boqonnaa 27 irra deemtanii gaafa ilaaltan maal jedha? Irraa iyyaa turan. Pilaaxoos achitti iyyee jira, waca jira, waata dhaga'uu dhabeetiyyuu ani jedhe harkasaa bishaan fudhatee dhiqate keessaan qabu jedhe. Maal jedhu achi dhaabbatanii dhiigisaa ijoollee keenya irra haa ta'u. Rakkoon hin jiru numtu afannifamu numtu ajjeefamu maleedha. Murtii irratti dabarsan. Yesus Kiristoos murtii namaadhaan deematu hin ta'in murtii mataa isaatii qaba tures. Jalqabattu jechuudha. Manni du'uudhaaf harka cubbamootaatti dabarfamee kennamuudhaaf kun ayyaandaa isaa ture jechuudha. Kun isaaf hojii isaa ture jechuudha. Hojii isaa isa jalqabaa jechuudha. Sanni ergamee dhufe ergamta isaati jechuudha. Meeshinii isaati jechuudha. Innaa isaan kuni itti hirmaatan. Eessaa ba'anii itti hirmaatan? Yihudootatu itti hirmaate. Warra inni dhufeeftu itti hirmaate. Warra inni dhufee hoolota akka hoolota warra barbaacha dhabanii, warra eegumsa dhabanii, fira dhabanii qalamuudhaa fi tarreeffamanii warra ta'an warra karaarraa badan mana Israa'eliif hin dhufe jedhee dubbata. Isaanumatu immoo dabarsee laataa jira argitanii. Isaanumatu raayyaa hafannifamu jedhanii. Barbaannuuf agadhiifamu inni hafannifamu jedhanii raayyuu turan. እና በርባ ይለቀቅ ኢየሱስ ይሰቀል ብሎ ይጮው ነበር። ከጮታቸው የተነሳ ያ ጲላጦስ የነሱን ድምጽ መስማት አቅቶ ውሃ አንስቶ እጁን ታጠበ። እኔ ከዚህ ሰው ደም ንጹህ ነኝ አለ። ደሙ በልጆቻችን ላይ ይሁን አሉት። አይገርማቸው? ሰው በጣም ክፋት ሲሰራ ደጋግሞ የክፋትን ጥግ የክፋትን ጥንካሬ ከተለማመደ በኋላ ማለት በጣም እየጨከነ እየበረታ ይሄዳል። እና ስለዚህ ኢየሱስን እንዲሞት አሳልፎ መስጠት ብቻ ሳይሆን ለልጅ ልጆቻቸው ሁሉ መርገም ሲያስቀምጡ እናያለን። ደሙ በልጆቻችን ላይ ይሁን ይላሉ። እነዚህ የተረገሙ ናቸው። ሲጀመር ለነገሩ የተባረከውን ለነሱ የመጣውን እንዲሰቀል የጮበት እዛ ጋር ማለት ነው። እና ግን ኢየሱስ ተነሳ። ዋናው ቁልፍ ኢየሱስ ምን ሆነዋል? ተነስተዋል። ፉርቱ ጉዳን ኢየሱስ ማለት ኤራ ዱአ ከኤራ ዱአ ከውንሳ እዶት በርቶታ ሳው ጅወል አርጉ እንደት ድበተ ይጅራ ገሊላቲ ወለገራ ገሊላቲ ዶንቲ ወለገር ilmi namaa harka warra cubbamootaatti kennama, fannifama, hin du'a. Du'ees guyyaa sadaffaatti immoo du'aa hin kaafama jedhe. Hin kaafama. Haleluuyaa. Ati kan waaqeffataa jirtu isa du'ee ka'e Yesus. Inni ni waaqeffachaa jiru isa du'ee ka'e Yesus. Atarraa kan waaqeffattu obboleessaa obboleetti saka makkata beetta waaqni ti waaqeffattu beetta waaqa isa du'ee du'a mo'ee ka'edha. Waaqa warra du'aa keessa jiran itoo hin ta'in waaqa warra du'aa keessaa ka'an. Waan baay'ee guddaa isaas hin dhibu keessa gaafa Yesus Kiristoos ka'ee namooti baay'een jechuudha warra durdu'an jechuudha. Ka'anii Yerusaalem keessatti argamaniirudha. Halleluuyaa. Lafa Yesus ga'ee jechuudha. Du'aan hociisuu hin danda'u. Waaw. Yesus jiraataa waanta ta'eef Yesus duukaa ka'an. Ka'anii eessatti argan? Magaalaa Yerusaalem keessatti argaman. Warri durdu'an jechuudha. Warri durdu'an jechuudha. Warri dura awwaala keessa turan jechuudha. Yesus awwaala keessa gaafa nasi ol ka'u isaanis hin ka'an. Magaalaa keessatti baay'een isaanii argamaniiru jedha. Yerusaalem keessatti. Inna. Kanaafi har'allee ammallee obboleessaa obboleetti inni itti waaqeffattu kun isa salphaa sitti hin fakkaatin. Inni waaqeffadhu kun isa salphaa miti. Akka salphaattis kan ilaalamuu fi akka salphaatti kan yaadamu miti. Saduu irratti aangoo aboo qabu gadi bu'ee si'ol harkaatii furtuu harkaa fuudhee dhufe. Wardoo ka si'ol qulfuun taqabbiloo maxxa. Si'ol wodeet naye. በቃ የሲኦል ከአሁን በፊት ማለት ነው። ሲኦል ብዙዎቹን በልቷል። ሲኦል ማለት የማይጠግብ ማለት ነው። ሁሌ ይወስዳል፣ በቃ ይወስዳል፣ በቃ ይቀበላል፣ በቃ
የለም መልስ። ኢየሱስ ከሰማይ ሰማያት መጣ። ሲኦልን ባዶ ለማድረግ ነው መጣ። አንተን የሚጠብቅ አንቺን የሚጠብቅ ክርስቶስን የተቀበልክ አንቺ እህት ክርስቶስን ለራስሽ ለነፍስሽ አዳኜ ነው ብለሽ መድኃኒቴ ነው ያልሽ ሲኦል በር ባንቺ ካንቺ ፊት ተዘግቷል። ኢየሱስ ቁልፉ ምን አድርጎታል? ተቀብለዋል። ከፊትሽ ሲኦል ተዘግቷል። በቃ ለምን ሲባል ኢየሱስ ወርዶ ቁልፉን ተቀበለ። ካሁን በኋላ አለ እኔን የሚከተሉ በደሜ የተገዙ አትችልበትም አለ። ባዶ አስቀረ መቃብሩ። ኢየሱስ መቃብሩ ምን አደረገ? ባዶ። መቃብር ለማየት መቃብር ውስጥ ለማየት በጠዋት የመጡ ሴቶች በመቃብር ውስጥ አይደለም ኢየሱስን ያዩት፣ ከመቃብር በላይ ነው ኢየሱስ። ሃሌሉያ! ኢየሱስ ሐዋለቻ ፓኒከ ያቦ ጅራታ ቦሊ ጋቡን ዱአ ጀchuudhaan boolli du'aa yookiin iddoon awwaalchaa jechuudha. Namoota gaafatti kennan fudhattee jechuudha. Biyyoo irra deebisan namni irra deebi'ee gala jechuudha. Kan Yesuus akkas ta'uudhaaf tasan danda'u inni jiraataadha. Inni namoota du'aa kaasuudhaa dhufe biyyoo ta'uudhaaf dhufe tun ta'ini anaatiif siin. Yesuus du'ee biyyoo wajjin biyyootti dabalamee biyyoo ta'uudhaaf dhufe miti du'ee du'amoo ka'uudhaaf. Anaarraa sirraa du'a kaasuudhaaf. Hangoo du'aadhaa alfi du'aa nurraa cabsuudhaaf. Halleluuyaa. Innaa isa booddee maaltu ta'e? Wanta achitti ta'e keessatti naasuu guddaatu ta'e. Maanni naasuun ta'e wanta na eegnetu argan Maariyaam faachuudha achi keessatti. Sagaleen akka sagalee bakakkaa wayyaanni ergamichi uffatu wayyaa adii cabbii uffatee jira. Amen. Achi taa'ee maal jedha beektu? Sodaatinaa. Halleluuyaa. እዛ ጋር ቁጭ ያለ መልአኩ ምን አለ መሰላችሁ? አትፍሩ። የምትፈልጉን አውቀዋለሁ። የናዝሬቱ ኢየሱስ ነው። እሱ የለም ተነስተዋል። ሃሌሉያ። እሱ እዚህ የለም። መቃብሩ ባዶ ነው። ተነስተዋል አለ። ኢየሱስ መነሳቱ የመጀመሪያ ስብከት ከማን ነው? ማን ነው የሰበከ? መልአክ ነው። መልአኩ ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ መጥቶ እንዲወለድም የተናገረ መልአኩ ነው። መነሳቱንም መጥቶ የተናገረ የሰበከ የመጀመሪያ አፉን ከፍቶ ኢየሱስ ተነስተዋል ብሎ የተናገረ ከሰማይ የወረደ መልአኩ ነበረ። ለሰው ልጅ ምን ያስፈልጋል መሰላችሁ? የምስራችን ቃል ያስፈልጋል። ኢየሱስ መነሳት ለሰው ልጅ ያስፈልጋል። ሰው ክርስቶስን ካላገኘ የክርስቶስ እውነት መንገድ ካልገባ ሰው ሞት ውስጥ ነው ያለ፣ መቃብር ውስጥ ነው ያለ። ቀላል እንዳይመስላችሁ። መቃብር ምን አይነት መቃብር እንደሆነ ታውቃላችሁ? ሲኦል ማለት ነው። ለሰው ልጅ አልጠግብም ያለ ወዳሙ ማለት ነው። የማይበቃ ማለት ነው። ሁሉ ጊዜ ማለት ነው። አምጡ አምጡ የሚለው ማን ነው? እሱ ሲኦል። ኢየሱስ ክርስቶስ ሰው ልጅ ሞት የሚያክል የሚያስፈራ የሚያስደነግጥ እሱን ከሰው ልጅ ላይ ነው ያነሳት። ኢየሱስ ያው ነው። ኢየሱስ ህይወት ነው። ኢየሱስ ጅራታ ነው። ኢየሱስ ጅሬኛ፣ ኢየሱስ ዱጋዳ፣ ኢየሱስ ከራዳ ጀልቀባ ከኒ ለለባ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ akka dhalatuufis kan dubbate ergamaa waaqayyooti. Erganni du'aa ka'uusaas kan dura labse eenyudha? Sagalee misiraachoo kana ergamaa waaqayyooti. Warra sodaatanii maaltu barbaachisa beektaa? Yesuus ka'umsa isaa himuu. Warra sodaataniif, warra yaadda'aniif maaltu barbaachisa beektaa? Yesuus jiraataadha. Jiraachuu karaa ta'uu dhugaa ta'uu Yesuus itti himuudha. Uummanni ofumaa dubbata malee sodaataa yaa akkasiin bu'u. Jiraachuu Yesuus akka itti dubbannu hin barbaadan malee dhugaasaa dubbachuudhaaf isuma dhugaa lafa jiru yoo dubbanne biyyi lafaadhaa sodaa keessa jira. Yesuus Kiristoos duwwaadha kan sodaa keessaa nama baasu. Sodaasaa waanuma salphaa tokkoo miti.
haala jireenyaa yaadanii miti. Du'a bara baraa keessatti wanti nama gashuu abaarsa akkasiidha. Dhala namaarra jira isa Kiristoosii hin arganneef. Isa Kiristoosiin hin qabaan ammuma jechuudha. Namni Kiristoositti naman ammuma iyyuudhaan itti faradamee jira ammuma jechuudha. Mala sakandii kana keessa Kiristoositti namanne taatee jennaan obboleessaa obboleetti si faradameeti jira. Amma jechuudha. Kana dubbii Waaqayyootu jedha. Sanamni kan jaallatutti kan jaallatuuf faradee san jaallanne irratti faradu miti. Kiristoos Yesuusiin kan Kiristoositti namanne inni dhugaa ta'uuf karaa ta'uu isaatii Waaqayyo abbaan ofiisaa fi itti amanee ilma isaa kana ergee jechuudha. Kanaaf isa kana yoo hin arganne ta'e yoo isa kanatti namanne ta'e ammumayyuu maaltu sirra jira jechuudha firdii du'a. Sababni isaa asii dhufee jira waanta ta'eef. Kanaaf Yesuus Kiristoos kana kan argatte ፍርድን ስራካፈሜት ይጅረ jechuudha. በጌታ በኢየሱስ ያላመኑ ዛሬ ማለት ነው እግዚአብሔር ቃል እንደሚናገር ማለት ነው ዛሬም ተፈርዶበታል። ዛሬ ማለት ነው ገና ነገ ወደፊት አናውቀውም እኮ ሲኦል መኖር እና አለመኖሩ ራሱ አናውቀውም እያሉ እንደ ተረት እየተናገሩ የሚከድበት እኮ አይደለም። ህይወት ተረት አይደለም። ሲኦል አለ፣ ሲኦል አለ። በጣም መኖርና አለመኖሩን አላውቀውም፣ እርግጠኛ አይደለሁም እንደ ተብሎ እንደሚወራ አይደለም። አለ እና ህይወትም አለ። እግዚአብሔር ኢየሱስ ክርስቶስ ሰውን ሁሉ ከሲኦል ለማዳን የመጣ ሰው ልጅ በሲኦል ማገዶ እንዳይሆን ለሲኦል አያችሁ። ሲኦል ማለት እሳት አለበት፣ ያጠፋል፣ ያቃጥላል እና ሰው ይሞታል በዚህ ምድር ላይ ማለት ነው። ሁለተኛ ሞት አለ፣ የሚያስፈራ ሁለተኛ ሞት አለ። ከሞት በኋላ መነሳት አለ። ሰው ከተነሳ በኋላ ፍርድ አለ ማለት ነው። እና እኛ ዛሬ ማለት ነው ምንድነው እኔ አላውቀውም እኮ መጨረሻ አይባልም። ኢየሱስ ክርስቶስ የተናገረ ነገር አለ። እውነት መንገድ እኔ ነኝ አለ። ስለዚህ ዛሬው ማለት ነው በዚህ ሰከንድ ደቂቃ ውስጥ የመዳን ቀን ዛሬ ይላል የእግዚአብሔር ቀን ዛሬ ብሎ ከዛሬ ደግሞ አሁን ይላል። አሁን ከሁን በኋላ የሚሆነው ነገር ራሱ አናውቀውም። እንኳን ነገ ከዚህ ሰከንድ ደቂቃ በኋላ የሚሆነው ነገር አናውቀውም። የእናንተ የኔ እውቀት ውስጥ የለም። እግዚአብሔር ነው ሁሉን የሚያውቀው። ስለዚህ ግን አንድ ነገር እግዚአብሔር ለኔ ለእናንተ ወስኗል። ኢየሱስ ክርስቶስን ሰጥቶልናል። በቃ ይሄ ግልጽ ነገር ነው። ኢየሱስ እውነት ነው፣ መንገድ ነው እና ወሬ ኤዶኒ አዋልቻ ኢሳ ሶዳቹ ራንከን ከኤ ሮማኒ አከዋን ጡአኒ ታን ወረከምቱ ወሬ አዋላ የጋቱራ ማልታን ሶዳተኒ አከዋን ጡአኒ ታን ሄንዱን ፈያት ዱአኒ ማለ ጋጅሩ ኢየሱስን አዋላ ከቴ ጋጅሩ ኢየሱስን ከኤ እኔ ገማጅሩ ኢየሱስን ከኤ እንሳን ፖለ ከሰጣ ሲገዲ ኤጋቱራኒ innoon ka'e innoo hin ka'e isa duwwaadha dhagichinni dura waala isaarra ture maal ta'e ergamaa waaqayyootu galgashee irra taa'e. Garaan isin haa citu. Yes, halleluyaa. Garaan isin haa citu. Kunoo inni isin irratti qadaaddanee anammoo irra gabtaa'eera ilaalaa garaan isin haa citu jedhe ergamaan waaqayyoo jechuudha. Lakkasni sodaatanii takka maal ta'anii akka nama du'ee ta'an warri kam eeddoon warri awwaala eegaa turan eedduu awwaalaa Yesuus akkan kaaneef warra eegan Yesuus tarii hin ka'a yookiin mana biraatu dhufee fudhataa jedhanii eegaa turan. Waan tokkotu ta'e innoon ka'e Yesuus Kiristoos gooftaadha. Ergamaan sun lakkoofsa 5 irratti ergamaan sun garuu warra dubartoota sanaan Yesuus isa fannifamee ture akka barbaadan anuu beeka hin sodaatinaa inni asin jiru akkuma jedhee ka'eera kottaa iddoo reeffi kaa'amee tureyyuu ilaala. Kottaa ilaala an sobaan jiru kottaa ilaala. Sinitti meera ergamaatu asitti lallaba kana asitti kan gochaa jiru jechuudha.
Yesuus akka inni du'aa ka'e kan lallabaa jiru eeguudha. Ergamaa Waaqayyooti. Waaqarraa dhufe. Inni lallabaan kuni inni kun jechuudha. Inni jalqabaa jechuudha. Inni Yesuusiin akka inni du'aa ka'e lallabee sarara dhufe isiniin jechaa jira. Waaqarraa dhufe. Wayyaa inni uffatu akka cabbii addaata ture. Sagaleen achitti ta'e, sochiin achitti ta'e akka bakakkaa, akka sagalee bakakkaa. Dhaga'ee kan sodaanne tokko jiraachuu hin danda'u. Sababni isaa jireenyatu ta'e wanta ta'eef. Sababni isaa du'atu gara jireenyaatti, dukkanatu ifatti gaddarame wanta ta'eef. Waaw, haleluuyaa! Yesuus gooftaadha. Inni asiin jiru lakkoofsa 6 irratti. Eessa jiru? Awwaala keessa jiru. Ergamaa Waaqayyoo dubbataa jira. Inni asiin jiru. Akkuma jedhee ka'eera. Kottaa iddoo reeffa isaa ka'amiyyuu ilaala. Lakkoofsa 7 irratti. Ammas dafaa dhaqaa. Bartoota isaatti hima. Ka'eera jedhaatii dhaqaatti hima. Kunoos inni isin dura Galiilaa dhaqa. Achittis isa argitu jedhaatii itti hima. Kunoo ani isinitti himeera jedha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Eessaa dhaqaa? Galiilaa isin dura dhaqa. Galiilaatti argitu. Iddoon itti Yesuus argamu Galiilaadha. Dubbatee ture. Yeroo bartoota wajjin deddeebi'aa ture, barsiisaa ture, itti himaa ture bartootatti jechuudha. Galiilaatti na argitu. Galiilaatti tola garra du'a koo booddeetti jechaa ture jechuudha. Galiilaatti tola garra jedhe jechuudha. Lakkoofsa 8 irratti yommus sodaa fi gammachuu guddaadhaan awwaalicha keessaa ba'anii bartoota isaatti himuudhaaf fiigan. Sodaadha. Gammachuu guddaan eeggutame dubartoota sana jechuudha. Gammachuu warri gaddaa sila awwaala keessatti Yesuusin akkasii hiixatanii ilaaluu dhaqan maal ta'anii? Amma garuu gammachuudhaa fi sodaa guddaadhaan guutamanii awwaala keessaa ba'an. Awwaala keessa Yesuus hin jiru abbaa. Awwaala keessa Yesuus hin barbaadinaa. Isin qulqulloonni isinitti hima dhaggeeffadhaa. Yesuus jiraataadha. Inni du'aa ka'eera. Jireenya keessa Yesuus du'aa kaasee dhattee iddoo du'aan barbaadin, foolii du'aa keessa hin deemin, ganda du'aa keessa oliitii fi gadi hin deemin, waan foolii du'aa jedhu hin hulatin. Ganda du'aa keessa sifachi hin deemin, hin tarkaanfatin. Yesuus Kiristoos gara jireenyaatti nu fideetii jira. Ganda jireenyaa keessa akka deemnuuf. Halleluuyaa. Qulqulloonni al tokko dhaqaniitu foolii du'aa isa jedhu ulatu yookiin immoo fuunfatu jechuudha. Achi maaltu jira? Lafa wanta du'aa jiru, du'atu jira jechuudha. Yesuus Kiristoos lafa inni jiru jireenyatu jira. Mana kee jireenyatu jira. Tajaajila keetiif, jireenya keetiif, gaa'ila keetiif, daa'ima keetiif wanti ati yeroo hundumaa barbaaddu mana kee keessa wantu jira? Jireenyatu jira. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Jiraataadha Yesuus. በቃ ተነስተዋል። እዚህ የለም አሉ መላኩ ምን አለ? የለም እዚህ አለ። ነጭ ልብስ የለበሰው ዋው መልኩ በረዶ የሚመስል የለበሱ እዛ ጋ ይሰብካሉ። አቦ ሃሌሉያ። ከየት ነው የመጡት? ከሰማይ ነው የመጡት። ምንድን ነው የሚሰብኩት? ኢየሱስ መነሳቱን ነው የሚሰብኩት። ምስራች ነው የሚናገሩት። የምስራች ቃል ነው የሚናገሩት። ሃሌሉያ። ብዙ ጊዜ ማለት ነው ወደ ማርያም ሲመጣም መልአኩ ገብርኤል ማለት ነው የተናገረ ነገር አለ። ደስ በልሽ አላት። እዚህ ጋር አትደንግጡ የሚል ቃል አለ። አትፍሪ አላት። እዚህ ጋር አትፍሩ የሚል መልአኩ ከእግዚአብሔር ተልኮ ሲመጣ ምንድነው ፍርሃትን አትፍሪ እያለ ነው። በቃ እንደዚህ አይነት ስብከት ነው ይዞ የሚመጡት ማለት ነው። ከእግዚአብሔር ተልኮ የሚመጡ ከእግዚአብሔር ሰምቶ የሚመጡት ማለት ነው። እና እዚህ ጋር መልአኩ ምን እያለ ነው? አትፍሩ ተነስቷል ኢየሱስ። ይልቁን ለሐዋርያት ሄዳችሁ ንገሩት፣ ገሊላ የምገናኙበት ቶሎ ብላችሁ አለ። ቶሎ ብላችሁ ወደ ገሊላ እንዲሄዱ ለሐዋርያት ተናገሩ። እነሱ የሸኮሉ በፍርሃት እንደገና በደስታ ተሞልቶ ከመቃብር እየወጡ ይሮጣሉ፣ ሴቶቹ ማለት ነው። ኢየሱስ ጌታ ነው። በጣም ደስ የሚል ነገር ነው ማለት ነው።
እና ለምን ሲባል የደስታን ቃል ይዘው የደስታን ቃል ተሸክመው እነዚህ ደግሞ ይሰብካሉ። እነዚህ ደግሞ ምንድን ናቸው? እነዚህ መላኩ ሰባኪ አይደለም። እነዚህ ሴቶች ደግሞ ቀጥሎ ይሰብካሉ። ወዴት ነው የሚሄዱት? ወደ ሐዋርያት ነው የሚሄዱት። ምን ያጋጠማችሁ? ኢየሱስ ጌታ ነው። ሃሌሉያ። ማልቱ ኢሳኒ ሙደቴ jara kana maaltu mudate dafaa adeemaa jedhama mini dafaa adeemaa dhaqaa jedhame lakkoofsa 9 irratti immoo kunoo Yesuus isaanitti dhufeetu nagaa isiniif nagaa isaan gaafate. Isaan immoo itti dhiyaatanii miilla isaa qabatanii sagadaniif jedha. Dhaqaatii bartootatti maa jedhamanii warra deeman dubartoonni kun maal arganii? Yesuusin argan. Lakkoofsa 9 irratti yeroo deemtan maal jedha? Yesuustu nagaa gaafata dhaabbate aboo nagaan isiniif haa ta'u ittiin jedha jechuudha. Miilla isaatti kufan hin sagadaniif jedha. Warri awwaalamuusaa warri abdii kutatanii boolla keessa barbaacha deemanii Yesuusin eessatti arganii nagaan isiniif haa ta'u isa jedhu argan. Ergamaarraa dhaga'anii eessatti fiigaa jiru? Sagalee misiraachoo fudhatanii eessatti fiigaa jiru? Gara ergamootaatti fiigaa jiru. Kana gidduutti maaltu isaan argate? Yesuus maan argan? Matuma isaa argan. Sini galeera? Matuma isaatu argame jechuudha. Yesuus matu ofiisaatti mul'ise. Maaliif isa barbaadaa jiru? Garaa isaanii guutuudhaan. Garaa isaanii guutuun. Namni garaa guutuu Yesuusin barbaadu har'a sin argata ijoollee. Garaa kee guutuu gooftaa barbaaddadhu. Garaa kee guutuu sammuu keetiin hafuura keetiin gooftaa barbaaddadhu. Sitti mul'ata. Itti mul'ate beektaa? Garaa guutuun barbaadaa jiru wanta ta'aniif. Ganameeffatanii barbaadaa jiru wanta ta'aniif. Isuma arguudhaaf deemu. Isaan reeffa arguu deemu beektu? Reeffuma isaallee anneema boolla keetti laallaa deemu san inni ka'eera. Yesuus gooftaadha. Halleluuyaa. Innaa sadu'aa barbaacha deemaniiti isa jiraataa argan jechuudha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Innaa lakkoofsa 10 irratti yommuu Yesuus hin sodaatinaa dhaqaa Galiilaatti akka gadi bu'aniif obboloota kootti himaa isaanis achitti na arguuf jiru jedhe. Dhaqaati maal godhaa jedha. Ammas jarri kun ergamaa jiru. Sila ergamaa Waaqayyootu isaan ergaa jira. Amma immoo gooftaa Yesuus ofuma isaatiin maal jechaa jira? Dhaqaati obboloota kootti bartoota jechuudha. Obboloota kootti himaa Galiilaatti wal agarra akkuma dur dubbataa ture. Amma wayiin Galiilaa kun maachuudha. Galiilaatti wal agarra. Yesuus yeroo duraanis jechuudha. Fannifamuu isaa duras dubbataa ture waa'ee Galiilaa kana jechuudha. Galiilaatti akka wal argan. በገሊላ እንደሚገናኝ ከሞት በኋላ ማለት ነው፣ ከተነሳ በኋላ ማለት ነው። አሁን ደግሞ ኢየሱስ ራሱ ማለት ነው ይናገር ነበር ለነሱ ሂዱ ለወንድሞቼ ተናገሩ በገሊላ እንገናኛለን እያለ ማለት ነው። ገሊላ ተወለገራ ረቃት ትማ ዱበርቶታ ከና እንሱዳትና አትፍሩ አላቸው። አትፍሩ ኢየሱስ ሰላም ለእናንተ ይሁን አላቸው። መልአኩ እንደተናገረ ሲሮጡ ኢየሱስ ራሱ በአካል አገኙት። ሰላም ለእናንተ ይሁን አለ ኢየሱስ። ሃሌሉያ። እና ኢየሱስን የሚፈልጉ ሁል ጊዜ ማለት ነው ኢየሱስ ራሱ ይገልጻል። ለአንተ ለአንቺ እሱን ስትፈልጊ ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው። እና ወገኖች ዛሬ ኢየሱስ ጅራታ እና ሰጅራታ ከነ የሮ በርባኑ ይነርግናቸው ኢየሱስ ክርስቶስ ከነ ሰጅራታ ተይቹ ጅሬኛ keenya keessatti jiraatee nu keessatti hin jiraatee mul'ata jechuudha. Biyyi lafaas nu keessatti hin argachuudha. Innaa garuu waan baay'ee isin nu keessatti waan gara biraan ta'eera. Waan baay'een isin dhibu wanti kanarraa faallaa ta'e tokko immoo tureera jechuudha. Lakkoofsa 11 irratti yeroo ilaallu mata dureen isaa maal jedhaa? Eeddonni waan ta'ee himuu isaaniidha. Warri dubartoota utuu karaarra adeemaa jiranii kunoo warri awwaalichaa eegaa turan keessaa kan gara mandaraa dhaqanii waan ta'ee hundumaa lubootatti warra hangafootatti himan. Luboonni warri hangafoonni maanguddoota wajjin walii galanii eegaa mari'atanii booddee horii ga'u warra loltuu sanaaf kennan. Waa'ee isaa immoo bartoonni halkan dhufanii utuu nuyi rabnu reeffasaa hatan
sokkan jedhaati namatti himaa jira. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiiti. Ila asii Yesuus ka'eera dhaqaatti maa jedhu asii luboota asii warra guguddoota maanguddoota warra ta'an warra irratti iyyanii akka inni fannifamuudhaaf dabarsanii laatantuyyuu warri eeddoonni waan argan kan wanta ta'e kan waan dhokachuu hin dandeenye kan du'aa ka'uu Yesuus achi turan sodaa guddaatu sanatti dhagahame akka nama du'ee ta'an warri kan argan itti mudannaa maal jedhan beektu waan baay'ee sin gaddisiisu. Luboonni gurguddoonni achi jiran hangafoonni achi jiran maanguddoonni achi jiran Yesuus kanaa jechuudha. Isa du'aa ka'e kana jechuudha. Inni akka du'aa hin kaane labsii labsaa lallabaa jedhan. Lallabaa saantibaan bitanii soba warra waa'ee Yesuus irratti shira hojjetanii soba irratti kan lallabsiisan sobaan agartaniittu. Warra sobduutu irratti dubbate jechuudha. Eenyudha? Luboota gurguddoota namoota hangafoota maal godhanii warra eedduu sanaaf maallaqa saantiba gahaa kennaniif akka isaan maal ta'aniif akka isaan sobanii Yesuus akka du'aa hin kaanetti halkan tuni rafaa jirruutiyyuu dhufanii warra ergamootaatu fudhatee sokkee reeffasaa jira. Isayyuu reeffasaa fudhatee sokkeranii. Ituu ka'ee jennaan fudhatanii sokkan jedhan illee nama ni bu'u. Garuu reeffasaa fudhatanii sokkanii jedhan. Dubbii sobaa jechuudha. Dubbii sobaa. Isa ka'e illee fudhatanii deeman illee hin jenne jechuudha. Hin ka'e tuun ta'immaa inni isaan barbaadanii akka inni ka'u hin barbaadan. Dubbii isa jalqaba iddoo biraatti jechuudha. Kanarra kan jalqaba isa jalqabaarra isa kanatu caala jedhan. Ka'umsa isaan naa dhaga'ame jechuudha. Maaliif kun jedhani duraan dubbatee ture nan ka'a jedhee ture namichi dogoggorsaan kun jedhani አሳጅ ይነሳሉ ብሎ ነበር እንዳይነሳ ብሎ ነው ያስጠበቁት። ስለዚህ ተነሳ ብሎ ሲሰብኩት ሄዶ እነዚህ ማለት መቃብሩን ሲጠብቁ የነበሩ ሄዶ ማለት ነው ለካህናት ተናገሩት። ካህናት እዛ የነበሩት ማለት ነው እዛ የነበሩ ሄዶ የተናገሩ እንደዚህ ነው እንደዚህ ነበር ብሎ ታሪኩን ሲናገሩት ገንዘብ ሰጡት። የሚበቃ ገንዘብ ማለት ነው። በርትቶ ውሸት እንዲናገሩ በርትቶ ውሸት እንዲሰብኩ ኢየሱስ እንዳልተነሳ ሐዋርያት በሌሊት መጥቶ ሬሳውን ሰረቁት። ተነስቶን ካን ወሰዱት እንዳይሉት እኮ ነው። መነሳቱን አይፈልጉም። እና እጠንቀቅ መጠንቀቅ አለበት ይሄ ነገር ይሄ አሳች ይነሳል ብሎ ነበርና እያሉ ያስጠብቁ ስለነበረ ኢየሱስ እነዛ ጠባቂዎች እያሉ ማለት ነው ተነሳ። በቃ እና መነሳቱን አይፈልጉም እነሱ። ስለዚህ ሄዶ ምንድነው ጠባቂዎቹ ሲናገሩ ይሄ ነገር አሉ። ተነጋገሩበት፣ ተመካከሩበት፣ ቁጭ ብሎ አወሩበት። እግዚአብሔር ይገስጸው። ቁጭ ብሎ ውሸት አይገርማችሁ? ተነጋገሩ፣ ተመካከሩ። ማናቸው? እዛ ጋር የነበሩት ማለት ካህናት እና ሽማግሎች በጣም አዋቂ ነው የተባሉ ሰዎች ቁጭ ብሎ ተሰበሰቡና ተመካከሩ። ምን የሚል ነገር ምክር መሰላቸው? ኢየሱስ እንዳልተነሳ ሐዋርያት እኛ ተኝተን ሳለን በእንቅልፍ ልብ እያለን መጥቶ ወሰዱት ብላችሁና አውሩታል። መላኩ ተነስቷል ብላችሁ ሲበኩ ይላል። በዚህ በኩል ደግሞ ውሸታሙ ምን ይላል መሰላችሁ? ካህናት እኮ ነው የቤተ መቅደሱ ይሁዶች ውስጥ እኮ ነው። ኢየሱስ እኮ ለነሱ ነው የመጣ። መነሳቱን እንዳይወራ ያደረጉት ገንዘብ ሰጥቶ በውሸት እንዳልተነሳ ያሰበኩ ሰባኪ ያቋቋሙ እነዚህ ማናቸው? ካህናት ነበሩት። ኢየሱስ እንደተነሳ በጭራሽ አትናገሩ። ተሰረቀ፣ ሬሳው ምን ሆነ? ተሰረቀ። ሐዋርያት መጥቶ ሰረቁ በሉና ተናገሩ አሉ። ኢየሱስ ሂዱ ገሊላ እንገናኛለን ከወንድሞቼ ጋር እና ለነሱ ተናገሩ ይላል። እዚህ ጋር ደግሞ ስትመጡ ምን ብሎ ነው የሚመካከሩ መሰላቸው? ለነዚህ ለጠባቂዎቹ ገንዘብ ሰጥቶ እንዲዋሹ የውሸትን ስብከት እንዲሰበኩ ኢየሱስ እንዳልተነሳ
ዛሬም እኮ ኢየሱስ መነሳቱ በጣም ኢየሱስ መነሳት የሚያቃጥላቸው ዛሬም አሉ መናፍስቶች። እግዚአብሔር ይገስጻቸው። በቃ የኢየሱስ ሞቶ መነሳት በጣም ነው የሚያቃጥላቸው፣ ያንገበግባቸዋል። ኢየሱስ ግን ተነስተዋል። በቃ ጠባቂዎች እዛ እያለ ነው ኢየሱስ የተነሳ። እንታደርጋለን። ኢየሱስ ተነስተዋል። ኢየሱስ ተነስተዋል። መቃብሩ ባዶ ነው። ኢየሱስ ጌታ ነው። ዝም ብሎ አንድ ሰው በስሜታዊ የተናገረ አይደለም። መልአኩ ከላይ ከሰማይ አብልኮት ማለት ነው የምስራች ቃል በመቃብሩ ደጃፍ ላይ ቁጭ ብሎ ሰበከ። ነጭ ልብስ ለብሶ ሰበከ። እናንተ የምትፈልጉ እዚህ ጋር ሬሳ አለ ብላችሁ የምትፈልጉ የለም ማለት ተነስተዋል። ሃሌሉያ። እና እንደተነሳ ሄዶ እኮ ሲናገሩ እኮ ነው አልተነሳሚ ተሰረቀ ብላችሁ ሲበኩቲ ሀተሜረ ጀዳቲ አቃቲ ለለባ ጀረን ሶብዱ ሳንቲባን ቢተኒቲ irratti lallabsiisan ergamaani Yesus ka'eera jedhaati dhaqaa lallabaa jedhe dhaqaa himaa jedhe miti isaan kun immoo dhaqaati namatti maali maa jedhanii hin kaane bartootatu halkanitu ni rafaa jirruuti reeffa isaa fudhatee bade jedhaati namatti maa jedhan. Kana eenyutu kana godhaa? Warra luboota, warra maanguddoota, warra gurguddoota, warra beekoodha jedhaman, warra mana qulqullummaa keessa guyyaa sanbataa akka hanqaaqutti eegan. Yesuusin garuu kabaja warra hin qabneef. Sanbata irratti ilmi namaa gooftaadha jedhe Yesuus. Sanbata kabaju Yesuusin garuu hin kabajan turan. Sidii galeera. Warra akkasii kanatu eessa guutee jira? Mana qulqullummaa keessa guutee jira. Sobduu saantiba kennanii Yesuus Kiristoosiin akkatti kennuufii fi Yihudaa irraa saantiba kennanii fi Yihudaaf akka inni dabarsee kennu godhan. Saantiba gaasaan bakka warra saantibaa jedhamu isaan. Warra saantibaa. Isaan warra saantibaa. Saantiba kennanii maallaqa qarshii meetii 30 Yesuus Kiristoosiin bitataniiti ajjeefatan akka isaan yaadanitti jechuudha. Yihudaaf iyyuu wanta kolleen gooneef inni dhaqeeti fannife raasu ofuma isaatiif fannifame jechuudha. Of fannisee of ajjeese jechuudha. Qarshicha achitti facaasee meetiichitti facaasee dhaqeeti ofiisaa fannise. Asitti immoo lammaffaa eega du'aa ka'uusaa booddee saantibaan bitaniitiyyuu reeffa isaa tatame jedhaa malee inni ka'eera hin jedhinaa jedhaniitiyyuu nama irratti bitan. Kan kana godhan eenyudha? Warra seera Museedhaa kurnana boommi jedhanii baatan. Kana eeguu hin jiraata kan kanneen hin du'a. Kana eeguudhaaf waan hin danda'amneef, seericha eeguuf waan hin danda'amneef namoota du'a keessaa jireenyatti baasuudhaaf seeratu hojii dadhabe tun taane nama seera eeguu dadhabe. Namatu jiraachuu dadhabe seera eegee jiraachuuf hin danda'u. Namni hin argatu. Humna ittiin hin qabaatu. Seera eeguutti humna qabaachuu hin danda'u. Yesuus Kiristoos isa kana kan inni galagashee dhufe. Namarraa galagashee jechuudha. Seera eeddee jiraattaa. Seeraan hedduu taanaan ni duuta jedha. Seerri bakka inni edda taanaan hin jiraatta. Yoo hedduu taate hin duuta bakka itti inni edda takka tuqaa furiin cufameetii jira jechuudha. Yesuus Kiristoos seeratu hojii dadhabe tun ta'in namatu seera eeguu dadhabnaan foon uffatee nama ta'ee dhufe jechuudha. Isa kanaa isa du'aa ka'e kanatti akka inni du'aa hin kaanetti akka hatametti irratti labsan labsii sobaa. Inni galeera labsii sobaa. Lallaba sobaa. Yesuus isa ka'ee dhaqaatii ka'eera jedhamee kan dubbatu jira. Kan immoo inni hin duune jira. Inni hin duune reeffa isaatu fudhatamee reeffa isaatu bartootatti fudhatee bade jedhaati dhaqaatii namootatti himaa jedhan. Baay'ee isin gaddisiisa jechuudha wantichi. Waan baay'ee isin dhibu irra butee gara maatii fiduudhaa fi hunda isaallee dubbisuudhaa fi sagaleen kun isin hanga 20 jechuudha. Tokkooti hanga 20 dubbifachuu dandeessu. Wangeela Maatewos 28 tokkomma 20 jechuudha. Hangaruu irra buteeni xumuraatti fida. Waan baay'ee isin dhibu warri kana horii fudhatanii horii gahaa fudhatanii dhaqanii Yesuus Kiristoos irratti sobaanii hin kaanee innoo maal ta'eedhaan beektu bartoota salkan dhufee haatee jedhan.
bartoota halkan dhufee fudhate malee inni hin ka'e miti jedhaniiti. Kunedha warra amma ammaatti biyya warra Yihudaa keessatti maa inni hin odeeffamedha. Jedhin gaddisiisu. Maaltu odeeffama? Yesuus akka inni du'aan kaaneetu odeeffamaa jira jechuudha amma ammaatti. Waaqayyo isaa ifatu seetan. Agartaniittu kan kana odeessiseedha luboota, hangafoota, maanguddoota. Yesuus akka inni du'aan kaane soba akka ta'e saantibaan irratti bitanii Yihudaaf saantiba kennanii bitatanii ajjeefatan duratti jechuudha. Amma immoo erga du'eesi du'aa ka'uusaallee saantiba kennaniifi akka inni hatametti malee akka inni ka'e ittiin dubbatinaatti hin jiran. Warri saantiba jaallattu jirti gaa. Warri saantiba jaallattu, warri saantibii karaaf jireenya ta'eef jechuudha. Warri saantimni bakka ija isaanii, sammuu isaanii haguuge ni jiru jechuudha. Innaa loltoonni sun maal fudhatanii? Saantiba fudhataniitiyyuu bahanii halkan dhufanii fudhatan jedhanii lallabu. Maariyaam fa'aa maal jedhanii? Ka'eera dhannee rafne jedhanii lallabu. Isaan kun maal jedhanii lallabu beektu? Halkan tuuni rafaa jirru. Warra gaafa Yesuus achi ka'e wallaalanii akka nama du'ee ta'antu naasuu guddaa iddoo awwaalaa sanatti geggeeffame ija isaanii arge gurra isaanii dhagayeetuyyuu achi ba'ee lubootarra maanguddootarra horii fudhatee inni kaanee bartoota halkanitu rafaa jirruutiyyuu reeffa isaa fudhatee badeedaniiti lallabuu jalqaban. Lallaba akkasii gooftaan wangeelarra hadha'u. Lallaba akkasii waldaa kiristaanaarra gooftaan hadha'u. Jiru har'as warri dhugaa balleessuudhaaf dhugaarratti warri dubbatan saantiba lakkaa'anii kiisiidhaa baasanii akkaawuntii isaanii keessaa saantiba baasanii warra dhugaarratti hojjetan dhugaa balleessuuf jechuudha. Saantiba gahaa kennaniif jira. Namni saantiba argannaan baqaa jira miti. Nadaajii malee oofuma konkolaataa isaanii gommaa malee hin kaa'an jira. Sobduu dhugaarratti dubbattu. Waaqayyo bara keenyarraa harkutu. Wangeela dhugaarraa harkutu. Wangeela dhugaa lafa godhanii namoonni baay'een Yesuus du'aa ka'ee dhossanii innoon kaane jedhanii. Innoo gooftaa miti jedhanii gadi ba'anii jabaatanii dubbataa jiru. Yesuus garuu ka'eera. Eessattuu lagarra dhabee ta'u Galiilaatti bartootaan. Yesuus Galiilaatti lagarra dhabne halkan dhokatanii dhufanii bartoonni hatanii jedhu jarri. Agartanii dubbiin faallaadha. Iddoon itti Yesuus bartoota ajji wal agarra jedhee obboloota hojii wal agarra jedhee dubbatu Galiilaadha. Iddoo isaa itti wal arganii Galiilaadha. Warri kun garuu warra sobdummaa jedhu beektu halkanitu hiramnu dhufanii fudhatan jedhaniiti lubootaan gorfamanii qarshii fudhatanii dhaqanii kana lallaban. Amma ammaatti warra Yihudoota gidduutti kun hin odeeffamedha. Oduu maali? Oduu soba Yesuus hin kaane bartootatu hate. Waan jedhamu amma haasa'ama. Ammuma jechuudha. Ammuma kana haasa'amaa jira jechuudha. Innaa olola akkasii olola sobaa shira Yesuus ka'umsaa Yesuus irratti yeroo sana biyya Yihudaa keessatti biyya Yerusaalem keessatti jechuudha. Iddoo Yesuus keessatti dhalatee guddatee iddoo inni itti ka'ee barsiisaa ture du'ee doomo'ee ka'ee achi keessa amma odeeffamaa jira isiniin jedhe. Nama biraa ammoo maal gootu ga'a? Yoo nama biraan odeesse isiniin dhibin achi biyyuma sana keessaa odeeffamaa jira. Biyya lafatti Yesuus dhalate. Lafanni isaaniif jedhee dhufe akka hoolota warra karaarraa badaniitti mana Israa'eliif dhufe jedhee tuunni dubbataa fi jiru tuunni Yerusaalemiin boo'u jechuudha. Yaa Yerusaalem jedhe hin boo'atu Yesuus. Yesuus allama boo'e. Yeroo Alaazaariin kaasuu dhaqee akkuma nama kan biraa tokkotti akkuma nama salphaa tokkotti akka nama dadhabaa tokko nama du'a gaayii dhaqeetti ilaalaa turan namooti achi jiran jechuudha. Nkaasamoo nkaasudhaniiti Yesuusin akkuma salphaatti ilaalaa turan. Amma inni du'e sammuu namaa keessaa badee inni hawwaalamutti Yesuus turee dhufe kaasuudhaaf dhufe waanta ta'eef. Innaan hin boo'e. Innaan namoonni garaa laafee fi boo'aa fi jira jedhu. Maaliin kaasa'u waaliin boo'a? Jireenya namaa laalee boo'a Yesuus. Hanga namitti isa gammatu laalee boo'a Yesuus. Hangana geessa mana geessa sana mi jedhu. Humna koo humna Yesuus walitti fiduun tasan danda'amu. Humna kee humna Yesuus walitti hin fidin. Humna kee oli humni Yesuus. Dhagaan ofirraa darbatee ka'eedha bara ergamaan dhufe kan inni galgacheerra taa'e. Garaa kutatan bakka warri du'aa warri reeffalaa dhufan argan jedheetu isicha balbala awwaalaarra ture san dhagicharra taa'e ergamaan sun.
እና yaa Yerusaalem jedhe Yesuusin boo'e jechuudha. Yerusaalem keessa maaltu jira? Ajjeesutu jira. Yerusaalem keessa maaltu jira? Yesuus Kiristoosiin dabarsitee laatte hangafa nagaa jechuudha. Mootii ishee fannifte beektaa? Irratti iyyite beektaa? Barbaasa hattuu jechuudha. Sa biyya jeequ, sa magaalaa jeequ jechuudha. Sa nagaa nama dhowwatu jechuudha. Inni haba'uu, inni kun garuu hafannifamuu jette beektaa hangafa nagaa. Yerusaalem waan akkasii hojjette jechuudha. Biyya Yerusaalem keessatti waan akkasiitu geggeeffame jechuudha. Luboonni maal godhanii? Maallaqa qarshii lakkaa'anii kennaniifitu warra hedduunni hin ka'etu hin ta'in ergamoota halkan dhufee hate jedhaa jedhan. Soba irratti dubbatan jechuudha. Sobaan labsiin irratti labsamee jiru. Yesuus garuu ka'eera jechuudha. Iddoon itti Yesuus wal argan awwaala keessatti iyyuu hin ta'in ergamoota wajjin inni Galiilaatti. Yesuus isa jiraata itti arganii warra ergamootaadha. Akkuma duritti dubbatee ture Galiilaatti kan inni wal argan ergamoota wajjin. Awwaala keessa halkanatu wanti jedhamu soba irratti dubbatame jechuudha. Inna firoota obboloo tokko jireenya keessan irratti maaltu sobaa jira? Tu Yesuus wayee keessaniif dhaabbatee jiru. Itu wayee keessaniitii fi bakka keessanii bu'ee isiniif falmaa jiru. Eewuu isin irra dubbataa jira. Amanaa fakkaatee irratti faradaa jira. Amanaa bakka kun dubbii Waaqayyoo galeeraaf seera Waaqayyoo baatee harka isaa keessaa qaba. Kurnan abbootii harka isaa abboommii harka isaanii keessa jira. Bar kurnan abboommii harka tokkotti baatanii qarshii lakkaa'anii warra shira hojjetan. Wangeela harkatti baatanii qarshii lakkaa'anii namarratti bitanii nama jeessisan. Yuudaa bitanii maallaqa kennanii fi Yuudaan bitamee qarshiidhaan meetii fudhatee Yesuusin kenne. Erga du'aa ka'ees immoo jarri qarshii malakkoofti. Qarshii lakkoofti dhugaa balleessuudhaaf. Warri qarshii baatan yeroo hundumaa maal irratti hojjetu beektu kan isin dhibu keessa. Qarshii isaanii maal irratti baasu beektu? Dhugaa balleessuu irratti baasu. Dhugaa ukkaamsuudhaaf jedhani. Inna Waaqayyoo qarshii keessan dhugaa balleessuutti baasurraa isin haa eegu. Waaqayyo nuun haa eegu. Dhugaa isaa dubbachuudhaaf. Kan hojjetan luboota turan. Jaarsolii warra gurguddoota turan. Warra beektoota turan. Gad ta'anii mari'atan. Maal gochuutu nurra jira? Jara kanaan maal goonu? Qarshii baay'ee kenninaaf. Qarshii isaanii erga fudhatanii. Kiisii isaanii erga guuttatanii. Gadi ba'anii Yesuusin ka'eetu hin ta'in bartoota dhufee fudhatee halkan jedhan. Ijoollee Yesuus Kiristoos du'aa ka'eera. Nati amanattuu obboleettii koo obboleessa koo Yesuus Kiristoos du'ee du'a moo'ee isa ka'eedha. Yesuus jiraataadha. እና ዛሬም እንደዚህ የሚዋሹ ሰዎች አለ። ገንዘብ ሰጥቶ ውሸትን የሚቀብሩ በገንዘባቸው ውሸትን እንድትቀብሩ የሚያደርግ መርገም ከእናንተ የተሰበረ ይሁን ወገኖቼ። እውነቴን ነው። እና ይሁዳ በገንዘብ ተገዝቶ ኢየሱስ እንዲሰጣቸው አደረጉት። ከዛ በኋላስ ከሞተ በኋላ ከተነሳስ እንዳልተነሳ እንደገና ስብከት ምንድን ነው? ሂዱና አይ ተነስቶ ሳይሆን ተሰርቆ ነው ሐዋርያት መጥቶ በሌሊት የኛ ተኝተን ሳለን የተሰረቀ ብሎ በገንዘብ ማለት ነው። በገንዘባቸው የሚታመኑ ካህናት ወንጌል በአንድ እጅ የተሸከሙ በአንድ እጅ ደግሞ እውነትን ለማጥፋት የሚሰሩ ገንዘብ ጌታቸው የሆነ ሰዎች ደግሞ አሉ። እነዚህ ደግሞ ምንድነው? እውነትን እየሸጡ ይኖራሉ። አያችሁ? እስከ ዛሬ ድረስ እነዚህ ነገር ይወራል። ምን? ኢየሱስ እንዳልተነሳ ሐዋርያት እንደሰረቁ ሬሳው እንደተሰረቀ እንጂ እንደተነሳ አይደለም። እና ሌላው ሲያወራ ምን ያስደንቃል? ኢየሩሳሌም ውስጥ እንደዚህ ከተወራ አይሁዶች እንደዚህ በገንዘብ ገዝቶ እንደዚህ ካህናት እንደዚህ አይነት ውሸትን ዶክሜንት ካስቀመጡት ወገኖቼ ሌላው ቢወራ ሌላው ቢናገር ይደንቃቸዋል እንዴ? እስከ ዛሬ ድረስ ይወራል ይላል። በይሁዶች መሀል ይወራል። ምን አይነት ነው የሚወራ? መነሳቱ ሳይሆን እንዳልተነሳ ሐዋርያት እንደሰረቁት እስከ ዛሬ ይሄ ታሪክ ይተረካል። እግዚአብሔር ይገስጸው። በቃ ስላንቺ ነገር እውነቱን ትቶ ውሸት የሚያወራ የሚተርክን ጠላት እያዳመጥክ የእግዚአብሔር ነገር የእግዚአብሔርን እውነት እንዳትዘናጋ ወገኔ፣ ተስፋ አትቁረጥ። እንኳን ክርስቶስ ላይ እንደዚህ ነገር ተወርተዋል።
Mukaan anchi, mukaan ante. Siminiiti obboleessa koo obboleetti koo siminiiti gooftaa Yesuus irratti iyyuu wanta akkasii odeeffameera. Dhugaasaa dhoofamee soba irratti haasameera jechuudha. Har'a dhugaan kee dhokatee kan sirratti wanti olola garaagaraa oofame isayyuu nama amanaa, isayyuu kiristaana, isayyuu nama waaqayyo, isayyuu nama guddaa sirratti kan odeessu yoo jiraate sin dhibin, sin dinqisiifachiise. Kiristoos irratti iyyuu ta'eera. Nama saantimaan sirratti bitaa jira. Dhugaa kee dhoksuuf. Saantima keessanitti waan gaariitti baasaa. Soba akka ittiin sobi furdatu, akka sobi ittiin guddatu warri qarshii keessan baasaa jirtan. Qarshii keessanis ni baaftu, isinitti faradamasii firdiinis isin eeggata. Dhageessaniittu. Warri lubbuu namaas karaa kanaadhaan dabarsitanii lubbuu biraas gurguraa jirtan. Meetii 30 Yuudaan du'a bara baraatti dabarfamee kenname. Agartaniittu meetii 30tti kennaniitu Yuudaa du'a bara baraatti warri luboonni waan akkasii hojjetan jechuudha. Meetii 30 lubbuusaa gurgurate jechuudha. Du'a bara baraa jireenya bara baraa keessaan battee baheeti inni akkamittiin akka Kiristoosii dabarsee kennu tireeningii fudhachaa ture malee akkamittiin akka Kiristoositti jiraatu akkamittiin akka Kiristoosiin gara fuulduraatti lallabutti tireeningii fudhachaa turre. Isinii galeera gurra keessan tireeningii biyya lafaaf seexanaarraa eeggadha. Sobduurraa eeggadha. Qarshii fudhattuun har'a dhaggeeffadha. Tireeningii fudhachaa warra jettan qarshii fudhachuu jettan. Yuudaan du'a bara baraa du'e. Isinii galeera du'a bara baraa. Seenaa dhugaa galagalchitanii seenaa sobaa warra odeessitan qarshii fudhattanii akka warra hedduu awwaalaa sana warra turan jechuudha. Du'aa ka'uusaatu dhagaan, du'aa ka'uusaatu arganii sagalee guddaan ta'u waan achitti ta'e sun naasuu guddaadhaan akka nama du'ee ta'anii itti jiranii dhaqanii warra sanaan geggeeffamanii qarshii isaanii hanga ga'u fudhatanii kiisii isaanii furdifatanii dubbisa waa dubbatan. Abaarsa akkasiirraa nu naa eegu si naa eegu obboloota koo. እና ተጠንቀቁ ወገኖቼ ወይ እና እግዚአብሔር ትልቅ ነው። እግዚአብሔር ይፈርዳል። በእውነት ላይ የሚናገሩ እውነትን የሚቀብሩ በእውነት ላይ የሚሰሩ እግዚአብሔር አንድ ቀን ይፈርዳል። አንድ ቀን እና እውነተኛ ጌታ የተነሳውን እንዳልተነሳ እንዲወራ እስከ ዛሬ ድረስ አይሁድ በዛ አይሁድ መሀል ይወራል። ምን ኢየሱስ መነሳቱን ትቶ ሌላ ነው ያወሩት የነበረ። ምንድን ነው የሚያወሩት? አልተነሳም፣ ሐዋርያት በሌሊት ሰረቁት የሚል ነገር ትርክታል እዛ ጋር። እሱ ነው የሚተረከው ማለት ነው። እና አይናቸው የተከፈቱ ደግሞ እንደዚሁ ማለት ነው። አይናቸው የተከፈቱ ደግሞ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስን የተቀበሉ እውነት ለኔ ነው የመጣ ብሎ ማለት ነው። እውነተኛውን ኢየሱስ ክርስቶስን የሚያውቁ ደግሞ አሉ። እግዚአብሔር ቅሬታ አለ እና ዛሬ ወገኖቼ በቤተ ክርስቲያኔ በአገሬ የእግዚአብሔር ቅሬታ እንዲኖር መስራት አለብን። እውነት ላይ ስሩት፣ ለእውነት ስሩት። አያችሁ ገንዘብ ምን እንደሚያደርግ ሰው ውሸት እንዲሰብክ ያደርጋል። ገንዘብ መጥፎ ነው ማለት ነው። መጥፎ ነው፣ አላፊ ነው። በዛ ላይ እውነተኛውን ነገር ክርስቶስን ሞቱን ድል አድርጎ የተነሳውን ኢየሱስ እንዳልተነሳ መናገር የኃጢአት ሁሉ ኃጢአት ነው እና በጣም ከባድ ነው ወገኔ። ዛሬ ማለት ነው የተቀበልክ እውነት ውስጥ ያለን እውነት ላይ አትስራ። በእውነት ለእውነት ግን ስራ። ለእውነት ስትሰራ እግዚአብሔር ለአንተ ይሰራል። dhugaa afroo hojjettu waaqayyo mana keef hojjeta, ala keef hojjeta, maatii keef hojjeta. Deemee hidda keetiif hojjeta waaqayyo. Yoo dhugaa hojjette Yesuus Kiristoos gooftaadha. Inna yeroo dhaabbattu mana waaqayyo keessa yeroo tajaajiltu dhugaa qabadhu dhaabadhu. Akka warra baluun jedhe nama baay'een saantoo fudhatanii Yesuus akka inni du'aa hin kaane akka inni du'ee hafee har'umallee jechuudha. Yookiin immoo akka hatame kan lallaban jiru jechuudha. Innaa gurra keessan eeggadha. Warra akkasitti gurra keessan hin laatina. Bara baay'ee waggaa baay'ee ture, ammana ture, Kiristoosin dhiisee adeemeedhu namoonni haasa'u. Durumayyuu Yuudaan jechuudha. Kiristoos duukaa ture. Meetii 30 gurguratee dhaqee ofiisaa fannisee facceesse. Kanaaf yeroo baay'ee duukaa turan namoonni maal baruu? Soba barataa deemu. Dhugaa jaalala isaa barachuudha tun ta'ini durumaanuu jechuudha.
soba barataniitiyyuudha booda dabarsanii kennu waa harkaan gaatanii anoo waan tokko isa duugaa deeme waan tokko nan dhabee jedhanii deemanii sobaa haasa'u jechuudha. Waa barbaacha duugaa dandataan ammayyuu waan tokko hin argattu. Yesuus Kiristoosiin argattee jennaan isuma wajjin hundumaa argatte. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Yesuus Kiristoosiin maqaasaa qabattee waan gara biraa barbaacha deemta taana. Inni ati haasoftu waa'ee Yesuus ta'ee inni ati barbaaddu waan biraa innaa ta'e hin argattu. Yesuusiin qabattee waan biraa barbaadaa jirta taana. Inni ati qabattee akka gilaabiitti harkatti kaa'attee Yesuusiin jettee jechuudha. Kan barbaaddu innaa gara biraa ta'e gooftaan laphee kee beeka beekta. Kanaafuma tokko hin argattu. Dubbiin Waaqayyoo maal jedha? Dursaa ta'edha. Mootummaa Waaqayyoo barbaada. Inni kaan garuu isiniif dabalamaa jedha. Hin dabalamaa jechuudha. Isa dabalamu maqaa Kiristoosiin nagadachaa daldalachaa kan jirtu jechuudha. Ittiin qabattee jechuudha. Waa argachuuf kan deemtu. Hin argattu. Yesuusiin argannaan garuu hunduma isaa Yesuusii wajjin argatta. Yesuus Kiristoos gooftaadha. እና ወገኖቼ ሆይ እግዚአብሔር ልጅ ኢየሱስ ሞቶ ተነስቷል። መቃብሩ ባዶ ነው። ኢየሱስ ጌታ ነው። ስለዚህ በእኔ ውስጥ በእናንተ ውስጥ ያለ ሞቶ የተነሳ ኢየሱስ ሕይወት የሰጠን ኢየሱስ በቤታችን በነፍሳችን በውስጣችን አለ። አነባ ኬሳ አባነ ኬሳ እስነ ኬሳ ጅረ ኢየሱስ እና እኔ በአባቴ እናንተም እኔ በአባቴ ውስጥ አባቴ በእኔ ውስጥ እኔም በእናንተ ውስጥ እናንተም እኔ ውስጥ ነው አለ ጌታ ኢየሱስ ሲናገር ማለት ነው። ስለዚህ እንዲህ ነው የክርስቲያን ሕይወት ማለት ነው። ጌታ ይባርካቸው። ኢየሱስ ጌታ ነው። እግዚአብሔር ልጅ ኢየሱስ ሞቶ የተነሳ ኢየሱስ ሕይወት የሰጠን ኢየሱስ የተባረከ ይሁን። ወገኖቼ ሆይ ከኢየሱስ ክርስቶስ ጋር ሞተን ተነስተናል። ጳውሎስ ሲናገር ደግሞ አሁን ራሱ ይላል በአብ ቀኝ ተቀምጠን ከክርስቶስ ጋር ተነስተን ይላል እና ሁሉ ጊዜ ማለት ነው ለዚህ ምድር አላፊ ልፋታቸው ሁሉ ጊዜ ስሜታቸውን አትግለጹት። ለተጠራችሁ ዋና ጥሪያቸው ለሰማያዊ ለሆነ ሁሉ ጊዜ አስቡት። ሁሉ ጊዜ ማለት ነው ማነ ኬሰን ሰው አገራ ይሁንዱማ ያዳ አቺ ዋን ለባ ከነፍራ ጅሩ እንዲዛ እንደርባ ነመጎ ሳይቾዳ ማለቅ ሲንደርባ ይቾዳ ወርቃርሺ ኬሲት ጉተተን ኢየሱስ ከነን ካኔ ዱበተን ኢየሱስ እንፈንፈመ ይቾዳ እኒ ዱኤ ዱአ ከይት ወርም ተሰፈንሰን ይወዳ ይነርጎሮኒ ዱፋ ኦልፊናን ዴቢ ይሮ ዱፈቾዳ ከናፊ ኢየሱስ ክርስቶስ ኦልፊና የሞፉ ሙተከን ቃኑን ኖት ሰተከን ቃኑን ይሮ እንዱማ ደመቅኔ አከሰ ኤገኑ ጎፍታን ኑና ገርጋሮ ጎፍታን እስና ገርጋሮ waaqayyootiif galanni guddaana ta'u sagalee hangamaa irratti dubbachaa ture wangeela Maatewos 28 tokkooti hanga 20tti guutummaa isaa dubbifachuu dandeessu. Waaqayyo guddaa isas naa eebbisu eebbifama. Namni maallaqa baasee soba dubbachuu danda'a. Namni maallaqa tokko mootuu baasee dhugaa dubbachuu hin danda'a. Biyya lafaa kanarraa jechuudha. Kana beekaa. Saantiba itti baasee saantiba fudhatee inni kaan saantiba baasee inni kaan saantiba fudhatee soba dubbachuu danda'a biyya lafaa kana keessa. Kan immoo dhugaa ta'e Yesuus Kiristoosiin inni fudhatee itu saantiba fudhatee dhugaasaa Yesuusiin dubbachuu hin danda'a. Lubbuusaa yulaachuu danda'a. Waan baay'ee isin gochuudha. Lubbuusaa saantiba itti fudhatee mituun ta'ini lubbuusaa Yesuusiif inni lubbuusaa Yesuus Kiristoos dhugumatti lubbuusaa naa laata jedhee fudhatee lubbuusaa Yesuusiif laata jechuudha. An tasa isarraa adda hin ba'u jedhee of kennee jiraata kiristaanni dhugaa ta'e jechuudha. Yesuus Kiristoos guddaadha. Waaqayyo guddaasaa isin haa eebbisuu eebbifamaa. Guyyaa biraan ga'u lagarratti nagaatiin naa tura. Leelaa kan እስከምንገናኝ በሰላም ቆዩ። ተባረኩልኝ። እዚህ ላይ ጨርሻለሁ። አስሞተት ጥሙሬራ ናጅራዳ ኤብበማ ስንጃለዳ